Ashamaa harka fuunee kabajamtoonni fi hordoftoonni maatii mastuutuutaa kan hundi keessanii kan biyya keessaas kan biyya ambaa keessa jirtanis nageenyi araarri waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha akkasumas immoo mastuu maaluu fiddee dhufte har'aa jechuun keessanii nafu viidiyoo wayii kaleessaa hojjedhee galakkisee ture namoonni baay'een dhaggeeffatanii jirtu namoonni baay'een garuu namoonni dhaggeeffatas ni jiru ta'a. Akkasumas viidiyoon kun maalidha jechuun keessanii nafu viidiyoon kun rakkina goddanyaa kiyyaa irra ga'ee rakkinni goddanyaa kiyyaa irra ga'ee kun akkuma nama kamiitiyyuu hiriyaa isheetiif maallaqa liqeessitee maallaqa isa guyyaa ishee naaf deebisi jettuun maal goote abbaa manaa isheetti irratti maallaqa ishee ergitee raawwatte inni immoo abbaa manaa ishee sun immoo nama biraati irratti deebisee maallaqa ishii jalaa erge jechuudha. Namni biraatis nama baadaa miti nama tokko jechuudha. Garuu maaliif kana ta'a yookiin nama narraa yoo dhageechan soba isinitti fakkaachuu danda'a. Yeroo baay'ee wantoota akkanaatiin ijoollee keenya jechuudha. Warri Itoophiyaa keessa jiru mataa dhukkubsaa jiru. Ijoollee keenya jireenya isaanii balleessaa jiru. Ani amma tana jechuudha irratti daawwalee hawaan ishee isiniin jettu hin dhaggeeffattu. Dhiifama oliif. Akkasii isiniin jechuu jaaladha. Bilbila irratti dawwalaa jira yoo ishiin kaaste jechuudha. Ni dhageessa sagalee ishee waan ishee isiniin jettu. Haaloo. Haay nagaa bultee. Jira galataa waaqayyo akkam jirtaatu. Jiraanis galata waaqayyo isattaa tolu obboleettii koo yaada siin jedhesanii kaleessa yaada keetirratti ati naannoo isaa irratti viidiyoo hojjedheen ture yookiin namoonni baay'ee wanta masalee haasa'uu sitti fakkaachuu danda'a. Garuu yoo afaan keetirraa dhaga'anii ijoollee baay'eedhaaf barumsa ta'uu danda'a. Ijoolleen akka keetii maallaqa isaanii namarratti erganii maallaqa isaanii kanammoo har'a boru iftaa si deebisna jedhanii jalaa tursiisan jiru. Boruufiyyuu kan dura kennan silaa kennanii jiru. Boruufuu akka xinniqaaqee godhatan dubbattee itti himuu dandeessaa dhiifama waliin jechuudha. Rakkoon qabu kun immoo waan namarratti mudachuu danda'udha. Jireenya namaarratti mudannoon kanuma jiru garuu immoo ganoon sana bittee nama kiyya jettee abdatu tokko irratti maallaqa kee gaafa ergite millaashii hin taanetu si deebi'a beektee millaashii hin taanetu si deebi'a sila ta'e of eeggannoon barbaachisaadha. Rakkoon qabu maal rakkoo qaba jettee. Hindi dhuguma obboleettii koo saumaman qabroo jedhanii nama tokko nama ammaa garuu jireenyatti amanuun baay'ee ulfaataadha. Sila ta'e kun dhimma dhuguma keeti. Nuka beektee namoonni akka kiyyaatti jiraachuu danda'a. Ana bichaa miti beektee namoonni mudannoo akkanaa qabaatan jiraachuu danda'a. Garuu immoo obsuun barbaachisaadha. Ani beektee yeroo jalqabaatii fi kanan na mudatas jedhee yaadne. Namoonni beektee akkuma ofii keetii yaaddutti yaaddee namaaf kennitaa gaafa namaaf kennitu immoo wanta baay'ee sirra ga'a birruma kan keetti narraabsaftasii baay'ee ulfaataadha beektee. Kanaaf jedhee sanan jechuun beektee kunni wanna jireenya namaa keessatti fatanaa hin dhabamu. Jireenya namaa kana keessatti fatanaan gaafa jiraatu immoo obsaan dabarsuudha. Ani gaafa duraa beektee of jaalachuuta hin kennus jedhee murteesseen ture. Garuu immoo rakkina isheen keessa jirtu san yoo isheen natti himtu bakka rakkoon qabu maal rakkoo qabaree kuni jedhee tanaan kenneetti. Gaafa kennuuf ji'atti naan jette beektee ji'aan siifan dabarsaa. Ji'a naan jennaan ishee rakkoon qabu maal rakkoo qabaree jedhee tanaan gaafa kennuuf ji'a ja'a bira taa'e dhugaa dubbachuudha. Ji'a ja'a. Eegalee. Innimmaa namni ati bargara laafummaa keetii malee osoo nama tokko ta'e ji'a ja'a dhiisi guyyaa ja'a nama biran bulchu maallaqa ofii. Nani beektee ji'a ja'a gaafa ji'a ja'a kanallee ittiin dubbanne dhugaa rabbii dubbachuudhaaf har'a boru ijaarsa manaa gubbaarra jirti.
har'a boru naan jedhan. Ani immoo beektee rakkoon qabu jedhee mazin jedhe gaafa nufi kiyyaa immoo rakkadhee gaafa dutti birrii fufaa deeme garuu ulfaata dubbii. Namoonni akka kiyyaas jiraachuu danda'u of eeggannoon namaaf barbaachisaadha garuu beektu nama amanuun baay'ee ulfaataadha yeroo ammaa kana keessatti. Inni immoo dhuguma keeti akkasumas namoonni baay'een namoonni akkanatti garaa isaanii laafanii jiru sababa saniifuu baay'ee ulfaataadha dhugaa akkasii isin jedha obboleettii kooyi wanni godhamu hin jiru wanta ta'eefu kaa'ate tigistii godhadhu dhibba lakkaa'u malee dhibba hin jiraatan jedhani sababa saniifuu hin aarin bade sila ta'eefu. Ari moti beektee jechuun mudannoon kun namoota hedduu irratti mudachuu danda'a barumsa yoo ta'uu danda'a beektee garuu nama ergi jedhee yaadee garaadhaan qabne irratti maallaqa kiyya gaafa seenee haqni kee bakkee kanatti dhokatu baay'ee ulfaataadha beektee kanaaf jedhee kan xiqqooti aare malee maallaqni fayyaa osii kennee hin argata fayyaa ulfaataadha beektee. Inni maa dhuguma. Kara biraatitti nama yaadne biratti gaafa dabarsani in ulfaata baay'ee tokko jechuudha. Imnatiin immoo barbaachisaadha. Iddoo kana teessee osoo akka wannollee biyya maashaa keessallee odoo jiraachuu baate namichi nan liqeesseef kuni omaanatti fakkaatu tureeyyu jireenya biyya ormaa argitee deebistee ati immoo birrii kana odoo akkaataatti hojjettee fiddu. Akkaataa irriba dhabdee bayyanachuun hin jiru hin beekti odoo beekuu baattee illee eeyyeen rakkoon qabu taaqa namaa dabsanillee rakkoon qabu beektee hin beektu jettee garuu immoo isheen kun hin beekti waan ta'eef iddoo kanatti maallaqa kee gara biraatitti dabarsuu jechuun baay'ee ulfaataadha. Imnatii sirraa barbaachisaadha beektee imnatii yoo miti nama tokko gaafa itti kennitee iddoo akkanaatitti bakka waan keeti gaafachuun dirqamami gaafattee immoo bakka akkanaatti naa kennuu qabda birrii kana iddoo akkanaatitti naa galchuu qabda jettee gaafa ati nama sanitti himte namni sun gaafa faallaa si jalaa garagalche hin beeku hawaasitti dhaga'amu namoonni akka kiyyaa jiraachuu danda'a baay'ee ulfaataadha dhugaa rabbi baay'ee garmalee jechuudha of eeggannoo ilma namaatti barbaachisaadha anaaf barnoota kun beektee anaaf barnoota waan ta'eef nama biraatiifis akkuma kiyyaa kana mudannoon kun gaafa irratti ga'e barumsa ta'uu danda'a mayyaade beektu. Inni dhuguma inni waanuma jiru dubbatte dhugaa waaqayyo jechuudha maaliif ilma namaa taatee namni wanti akkanaa sirra hin geenye hin jiru rakkinni kun analaallee nagahee ture anillee akkuma kee kana namatti maallaqa ergee namatti naaf dabarsaa jedhee yeroo tokko keessa haala kana narratti hojjetanii turan. Garuu ani ergasii jechuudha kan san caaluun hojjedhe. Garuu namni sunoo bakkuma san jira. Atis immoo ati boruyyuu kan kana caalu hojjechuu dandeessa obboleettii koo. Maaliif akkuma dura siin jedhe dhibba lakkoofta malee dhibba hin jiraattu. Maallaqni dhufa dhugaa. Karaa ittiin dhufuun argitu. Garuu dhugaa rabbii jechuudha. Sa'aatii si harkaa dhumeetoo qilleessi fudhatee baduun argitu dhugaa rabbii jechuudha. Sababa saniifuu hin aarin obboleettii kooyi. An akka yaada kootitti nu siif jirra. Nu warri shamarran biyya ambaa jirru osoo oliyyaan bareeda natti fakkaata an akka mataa kootitti nu siif jirra hin aarini. Bakka itti rakkattetti si bira dhaabbanna bakka nu itti rakkannetti nu bira dhaabbata. Numatu harka qabeetoo biyya ambaatti ol galcha malee warri Itoophiyaa keessa jiru yookiin shamarran takka shamarran biyya Arabaa keessa jirtu jechuudha kan iyyaanne ni jiru. Anarraa nu qabe nama takka maqaa osoo hin dhahin jechuudha. Namoonni akkanaa immoo jireenya keessi balleechuu deemu sila ta'eefu nu immoo warroonni sammuun keenya jireenya haala itti baane warri beennu olaa gargaarree biyya ambaa keessaa ol galchinuun jedha. Ani yaanni siif qabu kanuma obboleettii koo hin aarinee aarin mataa si dhukkubsa malee ommaa bu'aa siif hin buusu. Garuu immoo yoo xiiqeffattee ati har'a xiqqishuudha siin jedhan boru guddattee jijjiirama anan jedhamne wayii agarsiistee nama kana si'ii mooti kan itti gaabbu isaantu sitti gaabba ati immoo nama sanii ta'uudhaaf onnee kee qulqulluudhaan deemi
waaqayyo keetis alootii godhe amantii qabduun jechuudha. Maaliif akkuma amantiin kan abbaati biyya abbaa hundaati sanii amantii keetiinuus alootii gootee galgalaa gadama keessa kee qulqulluu dandeente dhugaa ni milkoofta. Nama milkaa'ee dammoo bakka wayii ga'u immoo nus waaqayyo siif kadhanna. Yoo yaada qabaattee itti dabaladhu siin jechuu jaaladha obboleetti koo. Nuga maaliif ta'e namni tokko gaafa ati yaada gaarii yaaddee fi yaada badaa namni si deebisu hin jiru sa'aatii sanitti sa'aatii ati namni sun rakkatee too biran dhaabbadha jettee karoorfattetti karoora waan ta'e waan baay'ee sitti jedha beektee waan baay'ee siin jedhan maaliif yeroo sanii akkaataa inni rakkina keessaa ba'uu barbaadata malee jechoonni humna gariidhaan haasofte kuni Oma isaa fudhataman qabu garuu hoo afaaniin dubbachaatii bakka maaliif aga birriin kun bira ga'utti natti fakkaate garuu dhugaa waaqaa dubbachuudhaaf baay'ee natti ulfaata. Namni kun immoo namni jireenya kee namni kan akkana kufaatiif dabarsu kuni jireenya kee fuuldura saniitiif diigadha malee ijaaruuf immoo mucayyoon tun iddoo kanatti maallaqa kana karaa biraatti na jala dabarsuun ishee jireenyuma nan jiraadha jedhee karoorfadhe san irrattu baay'ee ishiin namiite beekte sigale namicha saniif dabarsuu jechuun ana jireenya kiyya fuulduraan na diigde malee naaf hin ijaarre. Isaaf nama saniif yaaddetti fakkaate malee hin yaadneef beekte argite. Iddoo kanatti bakka ati hin barbaanne sanitti bakka ati naa ergi jette sanitti itti fakkaate isheen ergitullee anaaf immoo nama saniifis anaafis Moonni waan akkanaa hojjetan hin beeku ani bichaa isheen akkaataatti yaadde waan kunaa beeku baay'ee natti ulfaate baay'een sammuun koo jeeqame garuu keessa nan ba'a jedhee abdii qaba beekte keessa nan ba'a garuu immoo hin beeku dhugaa baay'ee natti ulfaate baay'ee garmalee jechuudha ani kana jedhee sitti himuu hin danda'u keessi koo baay'ee cabee jira keessi koo baay'ee miidhamee jira namoota akka kiyyaa kana ta'aniifis fakkeenya ta'a of eeggannoo fuulduratti jedhee wanta yaadu hin beeku garuu baay'ee natti ulfaate dhugaa. Akkasii siin jira uumamoonni godhamu hin jiru kan darbee ganna darbee fi gamana ni ijaarre kan dhufuuf ijaarta malee wanni gootu hin jiru sila ta'eef kan darbee jira kan boruutuuf atis kan dura balleessitee jirta kennitee jirta kan boruutuuf of eeggadhu nama waliin ooltus laalladhu morma namatti uumuun bitaa fi mirgaa ofii laalanii wannu jechuudhaaf akkasii siin jedha. Guddanaaf galatoomi dhugaa rabbi yaanni kee garuu hiriyoota koo hunda isaaniitiif barumsa ni ta'a jedhee kananni fudhadha. Haga guyyaa lammataa immoo walitti deebinee dhufnutti turtii gaarii siniif haa ta'u baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabaja. Hiriyaa xiyya tanaa hundumti keessanuu waan jettaniin koomentii jalatti barreessaa fi jawaadhu jedhaanii akka ishiin hin aarre haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti turtii gaarii.